Say something? No. Isinaa tiksu. Fayyaa nagaa isinaa godhu. Buddeena isiniif haa baasu. ተማሪዎች ቅድምም እንዳልኩን ወርቆች ወርቅ በእሳት እንደሚፈተነው ተፈትናችሁ በብቃት ያለፋችሁ እንኳን ደስ አላችሁ። Hundi keessaniyyuu gammaddeettuun hin beetiin dabare dabareetiin jechuudha. Abbaa korraa eegalla. Abbaa dubbachuu dandeessa. Wanta akkasii dhaga'amu gammachuu kee hawwii kee ibsii fi mucaa keef. Ilaame Waaqayyo ammayyuu Mikaa'elii Maaramii galata ishee haa ta'u, Gabreeliin galata isaa haa ta'u. Waaqayyo idmee ishee isiniinis idmee keessan haa dheeressu. Fayyaa nagaa isinaa godhu. Buddeena isiniif haa baasu. Bultoo isiniif haa baasu. Jireenya isiniif haa baasu. Galgalli keessan haa tolu. Alfaafaan keessan ganamni keessan haa tolu. Darajaan keessan haa guddatu. Guddadhaa. Buddeenni isiniif haa ba'u. Biqilaa. Biqilaa. Guddadhaa. Margaa. No. Ala. Dhaggeeffadha. Sanbanni aggafaarii waaqaa isinaatiif. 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 Fayyaa nagaa isiniif haa kennu. Marga. Walitti isin haa jaamu. Xumurattee? Dabaree kan keeti. Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo hundaa qaba. Waaqayyo ulfina argatu. Ani guyyaa har'aa eebba guyyaa har'aa obboleettii keenyaatiin kan nu ga'e, kan nu gammachiise Waaqayyo ulfina guddaa argatu. Dhibbeen nam tokko miti. Dhibbeen qaxaleedha, kormeedha. Barattuu cimtuu iddoo guddaa boroftaan iddoo guddaa hamma sadarkaa PhD'tti nama deemuu dandeessu, nama confidence gahumsa hunda keenya ijoollee hunda keenya olitti dandeettii guddaa nama qabudha. Kan ammoo kan godhe Waaqayyoodha. Waaqayyo bor iftaanis haa ulfaatu, haa kabajamu. Akkuma guyyaa har'aa eebba har'aatiin nu ga'e gara fuulduraas Waaqayyo fiixaa isin baafatee ramaddii ishee irratti, gaa'ela ishee irratti Waaqayyo nu haa gammachiisu. Kanuma. Ayyee, dabareen kan urjiiti barsiisaa. Galatoomii jecha yaa hunda dursa nagaatu dursa. Waaqayyoo guyyaa har'aa eebbisee kan nu ga'e abbaan guyyaa kana Waaqayyoo haa galatoomu jecha. Ani waan inni jechuu barbaadu gabaabsee jechuudha. Gammachuun guyyaa har'aa kan dhibbee haa ta'u malee gammachuun obboleessi keenya immoo gammachuu hunda keenya. Kana jechuun immoo isheen gammadde jechuun natu gammade, natu gammade jechuun maatiin gammade, maatiin hundumtuu gammachuu ishee keessa jira jechuudha. Kanaafuu kaleessa eeggadda qorumsa garaa garaa keessa akka turte namni kamuu ni beeka. Qorumsi isheen kaleessa dabarsitee guyyaa gammachuu yookaan immoo guyyaa eebba ishee har'aan geesse kun isheef gammachuu dachaa dachaa akka ta'e ittan amana. Kanaafuu ani gammachuu ishee kana waan ittiin ibsu illee daangaan dhaba yookaan immoo jechoonni illee hanqatu. Baga ittiin isheen ga'e yookaan immoo baga gammaddee jedha. Anis gammachuu ishee qooddachuu jedhu baay'ee gammadeen jira dhugaa dubbachuudhaaf taanaan. Maaliif qorumsa kaleessa turan waan hin beekuuf. Eebba nuti eebbifameen irraatii kan xiqqoo adda taasisuu danda'u haalota kaleessa turanii jechuudha. Haalonni kaleessa turan kan ishee kan keenya irraatii adda taasisa. Qorumsi sun injifannoo qorumsaati jechuudha isheen kana dhageesse. Kanaaf guyyaan gammachuu irra baay'ee namatti toleera, baay'ee gammadeera. Ndaa'um eebba kiyya caalaa eebba isheen baay'ee gammade. Atis qoodataa eebba kanaa ta'uu keetiin akkasumas yaada kanatti kan immoo carraa nu kennu kee baay'ee galatoomii jedha. Qaalu itti fufi afaan dandeessu በሚችል ቋንቋ dhagaame afaan dandeessu dubbadhu. Taayikee. Baga guyyaa eebbifamee kan jechuun barbaada. Gara fuulduraatti waan gaarii hojjette akka biyya kee jiraattu nan yaada. Baga gammadde. Xumurte galatoom. እሺ ዮኒ ግባ። እንኳን ለዚህ ቀን አበቃሽ እላለሁ። እንኳን አደረሰሽ። እንኮራብሻለን። ሌላ ጊዜም በዚህ ቀጥል። ጨረስክ? የት አሉ ሌሎቹ? ቃሉ ኮት ነገልች ኮት ነገልች ያዩ Dhugaadha qormaata adda addaa keessa dabartee Waaqayyo immoo guyyaa har'aa ittiin boonsee nu gammachiiseera. Maatiin hundi nu bakka buunee obboleettii keenya eebbisuu malee hundum isaanii mana taa'anii eebba ishee kana akka isaanii hirmaatan, akka isaanii gammadan tokkoon tokkoon isaanii bilbilaa jiru, gammadaa jiru. Waaqayyo kana godheef immoo ergamoonni hundi haa ulfaatanii beeksisaanis hojiitti eebbifamte kana guddaa fi biyyaaf bakka buustu itti boonnaa koongiraan jedhama. Yeroo kana koongiraa. Ayyee yeroo baay'ee namoonni kaameraa duuba jiran hin dagatamu. Anillee jarraa kana gochuun barbaada. Dhibbee hunda dura baga guyyaa kanatti ga'ee baga gammadde jechuu barbaada. Congratulation. Eebba kee waan adda godhu akkuma isaan dubbatan challenge meeqa keessa darbitee har'a ga'uun kee nu boonsiteetta. Baay'ee sitti boonna, baay'ee gammanneerra. Ammallee kan kanaa oliitiin si haa ga'u. Kun jalqaba keetii xumura miti. Kan kanaa olii barattee kan nu gammachiisu ammallee abdii guddaa qabna. Baga Waaqayyo guyyaa kanatti ga'e.